Aşama, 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 harka fuure. Kabajamtoota qaama hoggansa mootummaa fi miti mootummaa. Kabajamtoota abbootii gadaa, abbootii amantaa fi jaarsolii biyyaa. Abbooliin, haadholiin, dardarran, shamarran. Kabajamtoota falmattoota roorroo fi qeerroo amboo. Kabajamtoota ummata injinara qabsoo magaalaa amboof naannoo ishee. Kabajamtoota koreewwan sagantaa fi hirmaattoota waltajjii maraa. Kabajamtoota beeksisaa waltajjii ogeeyyii kaameeraa fi miidiyaalee hawaasaa. Duraan dursee baga bara haaraa 2011 nagaan geessan, baga geessan anaan dursun jedha. Kanatti aansun nu ijoolleen godina Shawaa Lixaa aanaa jalduu. Haala sagantaan nuuf qabameen sululukii seenessa seenaa amboo waan isinii dhiyeessinuuf. Hamilee ho'aa fi fuulee ifaan nuuf simattanii akka dandamtan kabajaa fi jaalalaan isin gaafachaa. Dhangaa jaldutti qophaa'ee ambootti dhiyaatu. Akka nu waliin jettanii fi foddaa televizyiiniitiin kan nu daawwattan. Kan reediyoodhaanis akkasumaan nu caqasaa jirtan OBN aantummaa daa'immanii fi dagaagina aadaa seenaa paartii uummata Oromootiif fakkeenya gaarii dhaloota borii ta'uun sagantaa seena qabeessa ta'e kanarratti nu affeeru isaaniitiif maqaa daa'imman Oromiyaa maraatiin onnee irraa galateeffanna. Nu waliin tura. Galatooma. Hello, ladies and gentlemen. Your Excellency, West Shawaa Zone Government Cabinet. Your Excellency, Government and then Government Bodies. Honorable invited guests, religious representatives, Abagadas, elders, youngsters. Higher and Substring Committees, State Commentators, Media Experts. And all the responsible persons, those who come from far and the near of our ever lovely, peaceful and the gifted Greenland home of West Shawaa Zone. First of all, I am glad to say welcome to all the celebration of 2011 Ethiopian New Year, which is conducted as the origin of historical hero people place in this our ever shining and well furnished Ambo University Hall. Next, there will be a miracle amusing message presented for honorable guests by your own ever beautiful, sweet, culture-oriented children for you. Please make contact with us by your warm appreciation with bright eyes and a smiling face. Finally, I would like to say thank you, Oromia Broadcasting Network, for the inviting us. Dur bara durii, bara sirni jidde. Bara dubartummaan gadaantummaa taate. Bara dur badhalchuun, bara dur badhalchuun qaanii taate. Dubartiin dhalate. Nan bade, gurra baakot bade. Haa taatomaa miti bara isheen jedhamte. Nu daa'imman miti seenaatu dubbata akka dararamte. Deesseen dhala namaa kan addunyaa kanaa. Obboleettiin dhiiraa haati manaa jira. Intalli abbaa warraa maddi dhala namaa. Dubartii malee wanti biraa jira. Seenaan jijjiiramee dubartiin barattee. Mirga isheef qabsooftee bilisa of baastee. Seenaatti fufsiisuuf lafa dhadhaachisuuf. Bu'uura keessatti eenyummaa ishee ibsuuf durbi barattuudha achumaan barsiistu. Dooktara Faayyeettii Saayintistii Guutuu. Injinara Hawaa Jeneraala Raayyaa. Barreessituu seenaa jalqaba jaalalaa. Xiinxaltuu siyaasaa dippiloomaatii alaaf keessaa. Ministeera sabaa pireezidantii biyyaa. Taatetti shamarran barumsa barattee tuffatamtee nafne mooteetti qabsooftee. Hubattee aanama kan kalee tuffatte eessa akka geesse. Shawaa Lixaa amboo baga waliin gammanne nu ijoolleen keessan isin dura buune uummata bohaarsuuf waltajjii qabanne baga keessan jenna nooruu siin simanne. Barri moofaa darbee barri haaraa galee seenaan seenaa dhalee seenaa haaraa uume. Biiftuun dhiigaa lixee biiftuun lammii baate gimbii jubbaa jigee riqaan jaalalaa cime. Amboo Oromummaa amboon tee jaarraaf qabsoofte amboo qabsoo milkooftee bilisummaa labsatte. Seenaatu taatee kaasa dhugaatu raajii baasa. Dhalootas
ሮበርት ዱጋባሳ ጉረባ ጎተት ካሳ ሴና አምቦ ፎርቴሺ ሙራሰ ሲኒፍ ካሳ አምቦ አምቦ ሜኑ ጨቀሳ አምቦ ኮ ሀምባለፋ ብየ ኦሮሞ ፈልመታ በዳፊ በደደሬን ብየ ደቼን ገበታ ብየ ገሞጂ ጮሬ ኛመር ፑሎ ነወታ ብየ የዲ ያደኖ ያዴሳ ብየ ለገ ጉዳ ብየ ቅሌን ሰሚጁ ጌዲዮ ጅባ ጭሊሞ ብየ ቦሶነ ጉዳ አምቦ ብየ ባሴና ብየ ብሻን አዋሽ ሚሶማን ኦላና ብየ ብሻን አምቦ ኬና ዱኛ ከና ብየ ደጋ ሰንቀሌም ሲቱ ብዩማ ብየ ደምነዲ ብየ ለዳፍ ጮማ ብየ ኡልፎ አልቡዳ ብየ ስነገዳ ብየ አባ ሙዳ ብየ ቦኩ ጡሌ ብየ ጃርሰ ጉዳ ብየ ኦርቴሊ በን መጫ ኩታዬ ብየ ቦኩ ጭቱ ብየ ቦኩ ጭቱ ገዳ ዳንንኩኔ ብየ ቦኩ ምግረ በኬ ባሳ የከዶክሳ ብየ አዳሉኬ ብየ ኦዳ ብስል ብየ ገዳ መጣ ዊቱ ጉማ ጉሜ ብየ ሄራ አዳ አምቦ ብየ አባ ገዳ አባ ሙዳ አባ ሰፉፍ ሰፌ ፈታ ወልቂጤ ሳት እናብ ጉዳ አምቦ ኒውዮርክ ኢትዮጵያ ውርጂ አፍሪካ ኮሌጂ ዊቱ ትራፊካ ናማ ዲሲ ቤለኒ ሳዩ ዜብራ ቤካ አምቦ ብየ ሀዩ በሬሳ ብየ ሎሬ ጸጋዬ ገብረ መድን ቀዌሳ ብየ ገውጋ ቦጃ ሀባ ከለቀላ በሞት ጉሞ ደገምዶምኒ አፍሪካ ብየ እስራኤል ቤለማ ብየ ደርገጎ ከለቃ ብየ ሎሬ ፕሮፌሰር ብየ ገቢሳ እጀታ ሀምቦ ብየ ጓዳ ቀብሳ ሞታ ሀምቦ ብየ ቀብሶ እንዱዳይሳ ኦርምንኬኒኔ በከቢዛ አምቦ ብየ ጎታ ማሞ መዘመሪ ፈለሙ ቂጤሳ ብየ ጃገማ ኬሎ ሙልዕታ ፈይሳ ብየ ሀብተ ጎርጊስ ኩሴዲ ነግዴ ብየ አባ መላ ገሩ ገሩ ማት ሰልፖን ሶቆላቴ ሰልፖን ሶቆላቴ አምቦ ቆሳ ሴቴ ሀቱን ሴናን ቤክኔ ሙኬኛ ራደቴ ሚጢደቼ ቆቴ ሱሚኑ ተዋልቴ ስልሚዲ ገዱቴ ኩላኗን ብስቴ ቆየሰኝ ፊቴ ያሎደ ድውቴ ብየ ጎተ ጎታ ብየ ደራራ ክፈሊ ብየ ባጉማ ወተላ ብየ በርሲሳሊ ብየ ዶክተር መረራ ዱሬ ቄሮ ለሚ ብየ ጃለማ በዳኔ ማሙሽል መጉቱ ዳነ መንጉኔ ከልቦሬ ገቱ ሜቀት ሼ ሳሜ ሜቀሳ ቱሬ በሜ ሜቀት በዴ ያፌ ሜቀሳ ተጄ ፈሜ ሜቀሳ ቱ ጎዳኔ ሜቀቱ ካንፈሜ አምቦ ማሊንታኔ ጥይም ሱቷፌ ቀርሳኑ ሚሶሜ ቀርሳኑ ሚሶሜ አበዮሜ ተፌ ሀጩጫ ፊሮሮ ሽረኑ ካምሴ ለጋኑ ቆቆዴ ኤኝማ በሌሴ ሰበወኛችሴ ወልጠሬ ፈቺሴ ጃለላ ሀጤሴ ጅበደጄ ፋርሴ ቀርሶሜ ሟቹፍ ሴና በሌ ገልቹፍ ሂደገርቱማ ጎብሱፍ ሳንት በቱ በሌሱፍ መቀዲና መንጫሱፍ ኩቴኑ ረንቀምኔ ከኛ ቴኬ ሰባሱፍ ቄረት ቄሮሮ ማጃድንግሌ ሰራስ ሚሳይል ኢትዮጵያ ከረድኛ ወረት አብጀ ጭራ ካሴ ኦብንቦሌ ቲቡብሴ የንዶን ጫምኔ ሮብሴ አላፍ ኬሳ ወራሴ በረታት ፍንጭዴ ትንሱም ማሳቲ ፈምረት ቁርቴሴ ቀለማን ቀብሶሊ ጠየየነበርቴ አላፍ ኬሳ ወራሴ ቆና ቡላ ትቡብሴ ቀብሶ ድዳገር ቡማ ዋቆ ጉቱ አሮምሴ ገላና ትዌልሴ ዲገዲና አጤሴ ያበዱ ፈርዳዮ ዱሊዴ ቢቴ ያበዱ ጀባዮ ርሚኬሊቴ መጫፍቱ ለማሻንኮ ዳሌጅሱ ፈርደባ ገዳ ጋር ይህነርኪሱ ያበዱ ፈርዳዮ ዱሊዴ ቢቴ ሂደዱ ሙድዮ ርሚኬሊቴ መጫፍቱ ለማሻንኮ ዳሌጅሱ ፈርዲጎ ዲታ ጋር ይህነርኪሱ ሴጣንቺ ኦቦብሳ ሴጣንቺ ኦቦብሳ ካኑ ጄቄቄ አሬኒ ጭራሜ ጋፍኒ ሳቡቄ ጋሪን ገሞገቴ ካን ዶላር አባቴ ከነረነ ባብሱ ቱነ ኮሌራ ገሌራ በቀቴ ሰኪ ገሌራ
kan dhiphinni fixe gantuun lammii hate kan borciin hirrate kan boquun yalbate isatu asitti hafe injoora daawware eessa isaa dhaqaree jiraadu malee. Fayyeena manta'u gadaatu abaare hojiin saasaa baasu nuti maal goonaafree seenaan amboo hedduudha maaltu dubbatee fixa. Nu muraasa ishee kaasne kanaaf isiniif dhiisne. Injifannoo keenyumaa tokko taanee tikfanna. Roorroon lamuun deebitu abadanuu aadaa galla. Gibbii jibbaa jigeera jaalalli finiineera. Tokkummaan jabaateera hunduu idaamneerra. Hawwee amboo ibsanna fedhii keenya dubbanna. Gaggeessaanaa jabaatu gaaffii lammii asimatu. Lammiin hundaa hirmaatu gaggeessaaf haa birmatu. Amboon nuufaa misoomtu dacheen firii alaattu. Industiriin haa dhufu magaalaan haa jabaatu. Carraan hojii haa dhufu dargaggeessa haa hojjetu. Haaromsi gadaa dhuftu kafakkeessuun haa haftu. Qajeelfamnaa dhugoomu seeliin xaxaa ciramu. Uummannaa mirkaneessu dhugaan dharaa balleessu. Warri sukkaaraatu seeratti haa dhiyaatu. Hajjettan haa dhaabbatu seerri nuuf haa jabaatu. Sochoosaa sochoosee sochoosnaan kan isa sochoosee sochoosee akkuma jedhamutti diina weeraraan nuraase numatu burkuteese. Kanaafuu injifannoo tiksuuf firii aarsaa seenaaf. Jalqaba baraaraatti amboo waadaa gallaa. Gaggeessaa fayyuu dhaga'uuf obsa dhaggeeffachuu goonfachuuf. Abbaa amantaa abbaa gadaa jaarsa biyyaa dhaga'uuf. Miiraan hoogganamurra miira hoogganee hoogganuuf. Gaggeessaa haaromsaa ta'u jijjiiramaaf hojjechuuf. Aantummaa lammiif dursuun tokkummaa keenya cimsuuf. Adda duree misooma ijaaraa biyyaa ta'uuf. Qeerroo hubannoon deemu wabii nageenyaa ta'uuf. Baataa olala diina basaastota saaxiluuf. Bitamaa ashkara diinaa lammii miidhu to'achuuf. Hundinuu tokkoomneerra amboo waadaa galleerra. Gadaan mirgaa taatu galatoomaa horaa bulaa deebana.